waltajjii osoo addaan hin kutin waggaa waggaadhaan qopheessaa jirti. Haadha wabii goota fakkeenya ciminaa dhugumattuu hunda dandeessuudha. Kabaja guddaan gara waltajjiitiin dhaffeeraa haasawaa baniinsaa akka nuuf taasistu haadha wabii kiyyaa Hacaaluu addee Faantuu Damissoo kabaja guddaan hundi keessan yoo ol ka'uudhaan gara waltajjiitti akkanaaf simattan isiniin gaafadha. Duraan dursee kan hin danda'amne hunda akka humna keenyaatti akka dandeenyu nu godhee kanas hin nu gahee Waaqayyo haadha isaa wajjin haa galatoomuun jedha. Jirtu hin dhaga'amu gama sanaa warri Ameerikaa hin dhaga'amu jechaa jirtu jecha Hacaaluu Hundeessaati. Abbootiin amantaa haadholiin abbooliin keessummoonni asitti argamtan hiriyoonni Hacee biyya keessaa fi alaa uummanni addunyaa irra jirtan qeerroo fi qarreen daa'imman kaadhimamtoonni fi injifattoonni badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa sadaffaa tamsaasa kallattiin nu hordoftan dhugaa Hacee obsaan Waaqa irraa eeggachaa jirru hundi keessan maqaa jaalallee koo ijoollummaa amanamaa qulqulluu abbaa ijoollee koo bara dargaggummaa abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye abbaa warraa koo hanga dhumaa akka laphee guutuun warra isa jaalatu akkasumas isa goomatu fuuldura dhaabbadhu na godhee goota jaalalaa darbeellee kan hunda caalu qoricha asumee fi as dhihoo seenaa dabee sirreessee dhugaa nu barsiisee Hacaaluu Hundeessaatiin baga nagaan dhuftan baga guyyaa kanaan nu ga'e anaa dhufuun jedha. Hacee koo anii fi ijoolleen kee yaaddoo kee irraa kana fi nagaa jirra. Galata Waaqaa ijoolleen keenyas guddataniiru. Wantoonni baachuu hin dandeenye baay'een jiraatullee akka ati naan jettu Waaqayyo hin dandeessisuuf namaaf hin kennu akka arjummaa isaatti keessa darbus jiruu koo keessatti Waaqa gaditti yeroo mara waan na wajjin jirtuuf ani guutuudha. Hacee koo waggaa 4 guutuu hin dhuftaa kee malee hin hafta jedhee hin beeku. Ati yoo dhufuu baattees karaan sirraa fagaate illee amman si bira dhufutti si yaada. Hacee koo warri dhugaa kee nyaatanii dhiiga kee dhuganii dhugaa kee yoom akka baasan beekuu baadhus warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii warri xiqqaa hanga guddaa waa'ee ajjeechaa kee beekan dhugaa kee irra ciisan uffata keessatti kan maraatan gaaddidduu isaaniin kan rifatan kan dhaabbitti du'an jiruu fi jiraachuun kan jalaa badee nagaa akka hin qabaanne halkanii fi guyyaa akka boqonnaa hin arganne sirriitti beeku. Hacee koo hacee ajjeesnee kaayyoon keenya nuuf milkaa'a jedhanii yaadan ummata abdii kutachiifna jechuun ofii abdii kutatan ummata miliyoonaan lakkaa'amu keessatti keessattuu daa'imman reefuu dhalattu keessatti siidaa taatee onnee keessa akka jirtu yeroo beekan kan maraatan manni haa lakkaa'u. Yaa warra gantuu fi yartuu kan Waaqayyo kabaje namni homaa gochuu hin danda'u. Hacee koo waan lafa kanaa silaatuu beekta? Fakkeessuu fi fakkaachuun kan guutamedha. Lafa yeroodhaaf irra jiraannu kanarratti maaf dubbattanaan jedhu akkamittan dubbii dhiisaa maaf gaafattanaan jedhu akkamittan gaafii dhiisaa. Hacee koo sin dhabee dhugaa keetu badee utubaa kootu jigee mana kootu diigame agartuu kootu badee ijoollummaa koon dhabee gaafii ijoollee keen deebisuu dadhabee kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabee. Kan siniif hin galletu anaaf galuu didee waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fidee garaadhaaf jiraachuun onnee keessan miidhee sodaa keessanitu naaf galuu didee namni akkamitti of dhokatee miira isaa sobee jiraata
dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filata dhugaatu isin jidduu jira of sobuun isin baasu beeka dhugaa acee dhoksuun keessan har'as borus gara fuulduraas inuma isin diiga hundi inuma ta'a guyyuma eeggata baay'een biyyee ta'ee biyyee dhuma nyaata kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbata hin bubbula malee hacee koo dhugaan kee yoom dhokata hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti yeroo darbes dubbadheeraa ammas nan dubbadhaa amma dhugaan saba'utti dubbii koo hin dhiisu hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti mootummaan isaa ta'u warri miti mootummaa dhugaa hacee warri beektan nu baasa ajjeesaa fi ajjeesisaa isaa seeraaf nuuf dhiyeessa qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessa ribxanii taa'uun keessan nama gumaa ta'uu keessan nuuf ibsa hacee koo silaa yoona osoo si taate boolla meeqa qottee muka meeqa baate dhugaa barbaachuudhaaf meeqa kuftee kaate gootummaa namummaa ofitti amanamummaa dhugummaa waa'ee baay'ee nu agarsiistee nu barsiiste kan siif kaatu hin jiru hacee koo mammarattee ciiste nuun ibidda saafaa keessatti nu dhiiste bobaanee hin dhaamnu gubannee hin dhumnu sidhamne irra jennee abdii hin kutannu hacee koo nuuf beeki yeroo hunda akkasi jaalannu akkasi kabajnu akkasitti boonnu hacee koo anaan na ajjeesu biyyittiin garuu nagaa hin argattu akkuma naan jettee erga ati dabartee waan ta'aa jirruu fi waan taanee fi waan ta'aa jirru hundi keessan ni beektu hacee koo dubbadhee infitu waan lafa kana na dhaggeeffadhu waanuma xiqqoon dabala guyyaa silaan dhuftu biyya biraa jirtaa qaamaan sin argadhu fagaattee deemteetta yaadaa fi qalbiin abjuun na waliin jirta kan si ajjeesanirra maqaa si balleessuuf micayyoo ergamtuu isaanii bilisa baasuuf waa baay'ee godhanii dhugaa kee dhoksuuf hacee manaa fuutee baate jedhanii basaastota isaaniin dhugaa haguuganii ajandaa hin jirreen olola oofanii warri ofii salphoo si se'anii maqaa kee xureessuuf bu'anii ka'anii hacee koo kan baatu ganama kan galtu galgala dhuftaa keen eegaa balbalan ilaala garaan na rifata onneen na dhahata mirri sodaanatti nam'ee qaamni na hollata bilbilli keen ka'u rukutamee keen dhagahee yeroo na labahu lafatu naan maree amanuun dadhabee ol seenee gadi bahus sagalee keen dhabee ati diriirteetta hacee koo fuulli kee gammachuun guutame riba keessa jirta jedheen si kaasuuf muddame kaaseen si hammadhe morma keettan marame awwaachuu dadhabde iyyee si waamullee nagattee deemta jedhee ammallee namanne maal jette hacee koo jechi kee ni dhuma wabuu milkuu giiftuu ummata keetiif dhaamsi kee maaluma waan nu dhaammee deeme warri ajjeesistanii fi warri ajjeestan nutti hima waan gootanii fi waan gosistan isinumatu harkaa qaba hacee koo booyee sin deebisu iyyuu sin hambisu nutu si ta'e situ nuun miidhaa midhaan nyaannee miidhamnee muuxannee dhugaa kee baasurraa ukkaamamnee hafne dhugaan dhugaa sobaan dhuguun dhiigaan dhiquun hacee ajjeesanii boqonnaa argachuun akka hin taane beekaa ribanii jiraachuun warri hacee ajjeestanii fi ajjeesistan dhugaa hacee qeerroo fi qarree lola dhiiga hacee qeerroo fi qarree lolaastan umurii keessan guutuu isin haa eeyyisiisu wal isin haa nyaachisu hacee koo qulqulluu taliilaa hin booroftu ati qulqulluu amanamaa hin moofoftu ati muu warra si nyaateef warra gantuuf yartuu taa'anii ka'anis gaaddidduu isaanii rifatu hin bade naan jedhu kan badan isaanii hin hafe naan jedhu kan hafetu isaanii isaanoo hin jiran dhiiga kee dhuganii si dhoksina jedhanii ofii dhokatanii mul'ata dhugoome ifarraan kaasanii naafifi hacee koo wabuu milkuu giiftuu keessattan si argaa ummata kees dabalateetoo anis nan jiraadha abdii si godheetoo asumeef as dhihoon haftu boqonnaa dhabdeetoo naakoottuu hacee koo si keessattan of argaa abdii horadheetoo siinan kabajame anaaf eenyummaa koo amman si bira dhufutti si yaada goota koo
Hacee koo karaa dheeraatu na hafee kan fuuldura koo taa'u duubatti garagaree bookee fi tafkii hin lakkaa'u jettee karaa dheeraa nuuf dhiistee deemte irra deemuuf maqaa keetiin faawundeeshiniin erga dhaabbatee waggaa 3 yoo ta'u hojiin hanga ammaatti hojjetame akkuma jirutti ta'ee gara fuulduraattis cimsinee akka hojjannuu fi ummanni ati jaalattuu fi isaan si jaalatan akka faawundeeshinii kee deeggaran abdiin qaba. Anis hangan jirutti imaanaa natti dhiistee deemte akkam bakkaan ga'u fedha Waaqaa naaf haa ta'u. Hacee koo har'a aartii ati keessa dabartee deemtee quuqama uummata kee itti ibsachaa turte jajjabeessuu fi arjummaa fi gara laafummaa kee nutti dhiistee kennata kee yookaan leegaasii kee itti fufsiisuuf waggaa waggaan badhaasa maqaa keetiin qopheessuun akkasumas warroota hojii hin dagatamne aartii Oromoo keessatti hojjetan darban yaadachuu